Na waliin buli jettee dadhabdee bara namitti ajooftuu san faa jechuu tanniin fa'a warri amma shira irratti xaxaa deemtu jechuu shirri isii isima mataa gadi gara galchee boolla seensisuuf deemaa jechuu sii galaami bar gaafa namni tokko rakkoo keessa seenu nama kan kee nama kan kee hin ta'in sii galaami yoo kana jedhu nama Oromo quuqamaa Oromooti fi quuqamaa Oromoo ta'uu dhabuu isaa addaan barta shirtuu Oromotti shirtu jechuu sii galaami. Namittii dullattii ilma isaatuu hin ta'u mucaan. Sii galaami? Ilma isaatu isiituu hin ta'u. Dullattii jaarsa dhabaaf waggaa meeqa turtee dhiyoo tana deette tana ilma isiituu hin ta'u. Maaliif anuma wajjiin intarvii hin dhufu? Waan biraa gaafadhu annaan jedhu qac gootee mucaa qabdee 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 isii tokkoffaan jechuudha ka shira irra xaxaa jiru. Sii galaami? Wal hin dhiisnu. Afaanin asirraa hin haasofnu. Afaanin asirraa hin haasofnu. Aandu'aalam amma booda duraan hin dhagayinii jechuu nama shira irratti xaxu warra ajjeesuuf deemu duraan hin dhagayin amma maqaa keessan suuraa keessan adda addaan baafannee isinis nama akka taatan biyya keessa akka jirtan waan isin beeknuuf rakkoon takkaan jiru jechuu. Aandu'aalam kottee laal nabsee isaa miti kotteen qubaa tun yoo ka irraa tuqamtu taate guyyaa san boolla galtaa jechuu rakkoo takkaayyuu hin qabu. Akka Haacetti nu harkaa galaafatu ta shirri isin harkaa bahee isin barannee isin qabannee jechuudha. Akkasi dulloolee asirraa feesbuuka fi maalii Finfinnee abbaa jala deemtee waan adda addaa haasoftu san dhiisaa isiif qabame jira. Itti fufaa. Maarshii itti fufi. Itti fufi. Sagaleen kiyya dhaga'ama. Ee jirta aanaa tun. Yaa sagaleen kee jira. Ani iccitii Masarat waan baay'een beeka dhugaa rabbi waan baay'eetu na bira jira. Haasayi haasayi Isiinis haasayi namitti dullattii san saahiba isiitiif namitti dullattii san ol qabaati ila viidiyoo illee gad lakkisa. Namni viidiyoo gad lakkisuun isinitti wannaa jiru naa ergaa icciitii isii keessan jiru naa ergaa icciitii haga ammatti qabu an gad lakkisa jira. Namittii san bakka isiin seentellee dhaqe jira. Viidiyoo illee gad lakkisa haasayillee gasti irra jirraa nama 19tu jira copy linkii godha. Namni yeroo copy linkii gootan jarana faayidaan copy linkii nama hedduu harkisaa jechuudha. Isinii galaami TikTokiin tun yoo copy linkii hin qabne akkanumatti tap tapiin 2000 qofa irra jira zeeroo irra sanuun jaalattu jechuudha. Copy linkiif tap tap yoo gootan nama harkisa. Shirri ilma Oromooti irratti deemu Aandu'aalam jechuun tokkichaa miti dhageeffadha. Aandu'aalam ilma Oromoo miiliyoona 75ti. Ija Oromoo miiliyoona 75ti kan irraa dubbataa jirru jechuudha. Namittiin ajooftuun tuni sii galaami. Mee Masarat kee godhaa fi haa dhuftu yoo jiraatte. Masarat. Itti fufi. Masarat ati pirofaayilii Aandu'aalam ati pirofaayilii Aandu'aalam irraa qabaannan hin duutii bakka san hin dhaabatu. Bakkuma san jechuudha. Yaa. Masarat taatee saahiba ishii Mooneet faa ammas Caaltuu micayyoo Caaltuu san isaan baasuu dide. Jaartiidha isaan. Jaartii jaalallee isaatirratti isaan korsiisee wayidamoo darriboo isaan baasuu dide. Masarat jibbinsa dhuunfaa qabdi isarra. Caaltuunis akkas, Mooneetis akkas. Micayyoo TG kan jedhamtu sun immoo isa jaalatti. Isa jaalatti iyyuu beektee duraanuu jechuudha. Inni immoo tana jaalata. Waa'ee jaalalaa san waliin wanna takka hin eegalleellee quballee hin qabu. Garuu ishiin Tigist kan jedhamtu sun baay'ee isa jaalatti. You see? So Qannooniif Tigist waliin saahiba turanii gaafa Qannooniif Andu'aalam waliin mana tokko jiraachuu eegalan saahiboota isaanii akkuma jiruun ofirraa ni cufan isaan saahiboota isaanii hunda ni cufan jechuudha. Maal isaaniif nama nagayaa kan yaadu jaalala isaaniif gammachuu kan qabu hin arganne namoota በአካባቢያቸው ያሉ ሰዎች በጣም ይቀኑባቸዋል። እና Tigistis maraattee yeroo san waan baay'ee haasa'uu eegalte. Gaafa Qannooniif Andu'aalam mana tokko keessa jiraachuu eegalan Tigistiif Qannoon wal lolan wal oodan jechuudha. You see inaaffaa. መሰረትም እንደዛው ሞኔቲስ akkasuma jaartii በቃ even ሽንታቸው የቀዘቀዘ አሮጊቶች even isaan bar gita isaallee miti. Itti fufi gita itti fufi. isaatii miti bar. Sirriidha. Imagine እና አንዱ አለም jechuun yaankoo dalagaa. Yaankoo bulaatii halkan dalagaa yaankoo bulaatii haadha isaa haati isaa dhukkubsattee kan haadha isaa wallaannate kaansar qabamtee jechuudha. Gargaarsa inni gaafate tokko dhageettanii mee ofuma isaatiif dalagaatii halkan yaankoo bulaatii haadha isaa wallaannatee fayyifate jechuudha laal. Imagine, nama akkanaa, nama jabaa Oromoo kanatti diina waliin ta'anii, diina waliin dhaabbataniiti itti moran. እንደገና medical sooretti eebbaan kun kaleessa maal jechaa ture? Block na godhan. Masarat block na goote mana tokko keessaa kalee. Eebbaan kun maal jedha? Nuti suuraa Qananii gadi garagalchinaa arrabsine. Maaliif arrabsina? Hay እናንተ ናችሁ እንደዚህ አይነት ሸር ያለባችሁ። Isin ashaaxira akkanaa kan qabdan malee nuyi miti. Soorettiiniif maarshiin suuraa Qananii gadi garagalchanii jedhee laal ishee arrabsaa turanii. Waan akkanaa dalagnee. Eessatti ijaa kaleessa mana tokko keessa akkas jechaa ture. Wanna gadheen haasoftu, wanna gadheen haasoftu itti fufete. Gadhoota bar jarriin gadhoota itti fufe. Eebbaan kun bar fira tiyya jedhanii alba'aa miti. Akka maleetti albaa yaa ilma koo, waan dubbatullee waan of keessaa bahullee hin beeku. Dubbiillee ittiin beeku akka ilma dhiiraa yeroo dubbatu. Wanna takka waa keessaa baasuu hin dandeessu. Maal dubbataa maal? Pointii takka irraa qabachuu hin dandeessu nama kana. Maarshi kana afuuftuu hudduu lama qabu maal gocha maqaa isaa yaamtu, maqaa isaa yaamteme fooluu isaa hin guddataafi. Ajaa kana ajaa dhiiraa. Yaa soobni akkasii maaliif barbaadame? Mana kiyyatti. Akkamitti akka soobu bar. Amma kaa Sirrii jette maarshiin, sirrii jette. Sagaleen kiyya dhaga'amaa? Ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama. Maarshii sirrii jette mooneet. National naaf jiraadhu yaa ilma koo. Laali, amma resultiin reeffaa baheera. Diyaaraa ishiin itti barreessaa turte of balleessuudhaaf yeroo meeqa irratti katabaatii turte, mana Andu'aalam faa waliin jiraatan kan mana sani argate, warri isaanii kan qabeenya qaban ijoollee hiyyeettiidhallee akka hin jenne jechuudha. Jiruun isaanitti ulfaatee waan akkanaa yaadanillee kan jechuu hin dandeenye, kan maallaqa qaban, jiruu bareedaa kan jiraatan ni jiraami. Isaanitti dhufa bakka of balleessi baraati bar nama hin barbaachisne naan jedhafaa jetti dhufanii yeroo dubbatan jechuudha ifa fayyan booda. You see? እና namni nuti nagaa kan jiru nutti fakkaata malee namni hunda keenya rakkoo keessa jiraana. Rakkoo akkasii namoonni tokko tokko of quba osoo hin qabaatiin waliin jiraata beektee, rakkoo akkanaa waliin dhugaa dubbachuuf. እና resultiin reeffaa baheera ammas. Inni akka isa keessa hin jiraanne dubbateera. Kanaaf maraatan diinni isaa jechuudha beektee. Isa yaa. እና akkasi osoo መሰረት dhufte waan baay'een dubbadha ስላ እንድትሰማ ፈልጋለሁ። እኔ ብዙ የእሷን ሚስጥር የማውቀው ነገር አለ። ከአንዱ አለም ላይ የማታርፍ ከሆነ እዘረግፍላታለሁ። Laal, isheen bar jaarsa abbaa manaa abbaa daa'ima ishii dhiisteeti bar mucaa xiqqaa kana kan heerumte ofiishiitiif buttee bar ሴት ወንድን ስጠልፍ ለመጀመሪያ ጊዜ መሰረትን ነው ያየሁት እኔ። ሴት አሰዳቢ የልጇን አባት ጥላ እኮ ነው የጠለፈችው። ልጁ ከገጠር ሲመጣ፣ ከክፍለ ሀገር ሲመጣ። Dhukkee itti kaase. Dhukkee itti kaase. የመጀመሪያ ባሏ አብራው እየኖረች እኮ ነው። Laal, abbaa manaa abbaa daa'ima ishii waliin jiraatti iyyuu bar mucaa kana buttee mana kireeffattee galuu eegalte. Jaarsa abbaa daa'ima ishii dhiiste. Ani kan dhalaa dhiira xalafu ishuman argee jechuudha. Sharmuxaa tana. Galatoo. Kun takasakasuu dinnaan maqaa isaa balleessuu eegaltee jechuudha. Masarata dhaabu akkanatti waliin deessinu callis akkanatti waliin deessinu jala kaayamee jira. Masarata dhaabaa akkanatti miti kan dhiifamu, afaaniin qofa itti himneetee miti, eegee isii ol garagalchanii zaqaazaqanii itti himan dhageeffadha. Asirraa isinitti Amma mucaan amma irraa dhalte kunu mucaan amma mucaa xiqqaa kana mucaa gita ishiitillee miti bar, sugar mommy isaati. Gita humnaan qabattee laal doorsisaati. Mucaan saahiba isaa waliin shaay bunnaa jechuu hin danda'u. Bakka ishiin dhiira akka dhiiraa abbaa manaa taate, inni immoo akka dhalaa ta'ee mana keessa dhukkaamsitee mana keessaa dhiira qabdi laal dhukkaamsitee saahiba isaa waliin ol bahee haasa'uu hin danda'u. Gita isaa argannaan laal dabaddabsiiftee mucayyoon tun. Ajaa'iba maashii. Nyeen. የምሬን ነው እኮ እየቀለድኩ እኔ ልጅቷ ጓደኛዬ ናት። ማርሽዬ ነግሮሽ ነው እንዴ ልጁ? አሁን እኩያውን ጠበቀ። ድምፅ ያስፈልገዋል። ድምፅ ልጁ በጣም እንዴ ስንት አመት ሊኖር ነው? Life is temporary እኮ። Nuti waggaa meeqa jiraachuuf jiru akkanaa keessa jaartee hammatee rafa inni በቃ gita isaa walitti illee dhufuu hin dandeenye የእሱ ይሄ የወለደችለት ድምፅ ይፈልጋል እንዴ ትልቀቀው፣ የራሱን life ይኑር፣ ከኩያው ጋር ይዝናና። Masarat Dhaabaa mucaa waa godhuu dadhabee fi namitti dullatti yeroon irra taree laguunuu irraa dhaabate tana namni waa godhuu dhabamee jabaa Oromoo ilma Oromoo xixiqqaa hedduu qabachuuf deemti. Ilma Oromoo hedduu nyaachuuf deemti. Nama hedduu kan halkan isii waliin buluu dhabe hedduu yaamaa jirti, hedduu nyaachuulleef deemti. Garuu amma itti barame jira. Namittiin tuni waan isiin itti Oromootti maxxantee yoo isiniif gale Nuhoo Goobanaa artistii sabaa itti maxxantee akka nama isaaf gargaarsa gaafatuu taate achiin Oromoo seentee jechuudha. Erga achiin Oromoo seentee kaayyoon isii Oromoo seenuu Oromoo barsiisuu waan ta'eef erga Oromoo barattee deemtee sabboontota hedduu Finfinnee keessatti nu galaafataa jirti. Nu galaafachiisaa jirti. Warra isitti maxxanu firri akkasaniin jiru. Warra isitti hin maxxanne namittiin shiramtuu shira kanaan magaalaa galtee duroomaa jirtu waan taateef nabsee ilmaan Oromoo meeqa irraa gaafatuuf ta'e kana taphatti seeniin hin jedhu. Jala seennet jala buunee waan isiin hojjettu viidiyoon ragaan isinii galaami waraabbataa jirraa jechuudha. Nama meeqa jala keennee jechuudha. Harkis irraa kafaluuf deema. Isinii galaami namitti san isii wajjiin gachiisee qunnamuu miti isii morma isitti haada dhawannee irraa kafaluuf deemnaa jechuudha. Kana waan yeroo dhiyootti agartan. Afaan asirraa haasa'uun bu'aa takkaayyuu hin qabu. Namittiin hojiin isiin ilmaan Naatoo dhugaa jette, yaadni kee gaariidha. Maarshii ani wayi sitti hima keessaanii tooftaa waliin fayyada. ሳቺ ጓደኛዬ ናት። Girlfriend አለው ግን ሁለቱንም አሳስራቸው፣ ልጅቷን አሳስራት አስደብድባት በሽጉጥ አውጥታባት አስፈራርታት መለሰችው ማለት ነው። አሳስረው ልጁን ራሱ እና በቃ እየቸረቸረች ነው ልሻለው። በእንትን ራሱ እየቸረች ነው ጉዳዩን የምታስፈጽመው። እንደ ቡና ቁርስ ነው የምታሰጠው አሉ። እና ልጅቷ ጓደኛዬ ናት። አሁን የጠበሳት ማለት ነው። Still ይገናኛሉ፣ friend ናቸው። ግን በቃ አጋጣሚ ከክፍለ ሀገር እንደመጣ ያዘችው፣ አለቃለችው። ባሏን ጥላ ማለት ነው። የልጇን አባት ጥላ የመጀመሪያውን እና ልጁ ከኩዮቹ ጋር እንኳን በቃ ሻይ ቡና ማለት still ግን በድብቅ ያችን ይዟታል። ያችኛዋ ጓደኛዬ ናት። ብዙ ነገር ነው የነገረችኝ፣ ብታይ በጣም ብዙ ነገር። ወይኔ የት ናት እሷ? እና የእሷ ብዙ ነገር አለ ከኒ አንቺ የእሷ ብዙ ነገር አለ እኛ ጋ ብዙ ብዙ። ልጅቷ እኮ ልክስክስ ናት በጣም አልኩሽ። Akkuma ቁርሲ ቡና ነመጀለ ቀብዲ ጀኒ waan baay'eetu nu harka jira ni baasna እራሷን እንድታጠፋ ነው የምናረጋት እማታርፍ ከሆነ እማታርፍ ከሆነ አንለቃትም። Waan isinitti mu dhageeffadha. Masarat amma booda Oromootillee kalaa'uu hin dandeettu jara keenna. Waan taphaatiin asirraa hin haasofnu. Waan namittiin hojjetaa jirtu biyya keessatti barra. Hamma asirraa haasaa jirrurra kan biyya keessatti hojjetaa jiru ijoolleen jirtii jechuudha. Masarat wanni isiin hojjetaa turte qabatamaan harkaa qabna. Ka qabdan gadi lakkisaa, wannummaan tokko wanni isin rakkisu hin jiru. Warri gad lakkisuun isinitti ulfaatu arragaa sassaabbadhaa gad lakkisa waan ta'eef naa ergaa keessa. Rakkoo tokkoyyuu hin qabu. Lakkoofsa kiyya isin ergaa naa ergitanii jechuudha. Masarat nabsee warra asiin dura du'e sii galaami soora abdataa mucaa mana nyaataa keessatti du'e isii gaafatu deemnaa jechuudha. Shirri isiin itti deemaa jirtu shira salphaa kanaa miti. Akkanumatti Masarat hin jennu bara. Namitti ajooftuu san akkanumatti Masarat jedhaa hin jirru. Moonet beeksisaa immoo namittiin gaazexeessituu taate OBN irraa sadaqaa OBN hin jijjiiramne tuni mana jaalalaaf gaafatte. Kana namni hedduun quba qabaa jechuudha. Waltajjii keessatti jaalala hin gaafatu. Sagaleen kee hin jirtu naatu irratti bilbilame ta'a. Sagaleen isaa hin jiru. Ani ikkoo ishiinis amma yoo seenaa ta'ee tafe jechuudha miidiyaa kanarratti wanta.